Meeqa jira hedduu. Nama hedduu jira. Meeqa? Jaarsa namaa nama jalaa fuudhan dalaguma tana godhatanii takka afaan warra baddeessaati. Takka afaan warra baddeessaati laal. Isiin sun faan isii san yoo agarsiifte jaarsuma namaatiif jechuu karoorfattee ilkee banteetuma deemte jaarsuma namaa si jalaa fuudhu. Ati garsiifnaan sirraa dhumattee ishii san. Ni jirti asuma jirti Kaayiroo matana jirti. Adaraa rabbii ganda isiin jirtu san hin buusin gaafaan dubbisiin bilbilaa. Laa laa isiin hin taatu isiin hin taatu. Isiin suma jala deemtee waa'umatti dalee jala deemtee dalagaan qabdu suma jala deemteetu jechuun jaarsuma kee fattantee isiin akkana anaa si wayya jettee footoo ta ijoollee xixiqqoo gaafa duraa san itti ergiti. Jaarsaan kee hagana si jalaa fuute. Way ati baga dhuftee wallaahi silaan ammatti si wal baruu baadhee wayin beekaa dhaqee Oromoodha jee silaa bira bu'ee kasaaree ayi. Yaa Sanuu ganda kam galti? sanuu Suuqa jaawaa galti? shiishaa kana akka jinni. Suuqa jaawaa galti? Ee suuqa jaa keessa galti. Maqaa siin kaasu. Suuqa jaa keessa. Maqaa isin kaasu ogguma dhufteen sitti hima. Asirratti maqaa namni nama waraabaa beekte maqaa isin kaasu. Ta ajaa'ibaati bar. Tabiraa tabiraa jirti. Dhalaan amma sanii fi takkaa jirta warra diradhaa ammas. Haya. Nama lama isaan kun ka jaarsa namarraa dadhabne asitti. Jaarsi namaa kun gizee dhufu isaan bira bu'aa? Ee amma ishiin gizee dalagaa deemte amma odoo jaarsa qabduutti dalagarraa oguu dhufte ka biraa jaarsa namaa bira gorti. Gizee jaartiin isaa jaartiin gurbaa kanaa oguutu amma fakkeenyaan jaartiin qabu. Jaartii amma jaartiin tiyya jechuun kaatee dalagaa deemte. Ishiin ammoo na barbaadde na bira dhufti. Ishiin gizee dalagaa deemte ishiin dhufte jechuudha. Silaa ijaazaa namni guyyaa meeqa bu'aa beekta guyyaa 26 bu'aa miti. Isa isiin yookiin achi dhooyteetti gizee namni ijaazaa fixatee karaa dalagaa deeme jidduu sana buute hattuun saasan buute. Saasan jaarsa kan keessa jala haf goote jechuudha. Ani hin fidu jaarsa kiyya qaayiroo. Si galee? Ani jaarsa kiyya ani jaarsa kiyya san Hin garsiisin. Kaayistoraalee sanaa fudhatanii ni fidee fedhe sanaa fedhu san san hin fedhu sanaa fudhatan. Aliyaa sanaa fudhatan. Dhagee poostillee godhin jaarsa kee poostillee godhin ni barbaadanii poostillee godhin. Hin godhu. Adara. Hin godhu. Hin godhin. Wallaahi. Yoo goote egaa kasaarte ati. Ani yoo dalagaa akkana godhan siimuu jaarsa kee boosti nuu godhi jaarsa kee boosti nuu godhi naan janiitiin na cinqinaan magaalaa keessa dhaqee uummata gugurraacha gartee uummata Afrikaa kana. Ee Naaljeeriyaa. Keessa barbaadee tokko ka duudaa tulluu qabu suuraa kaasee ol darbe. Kana jedhanii fara jibbanii. Sanit kana jetteen jaarsi kiyyee. Kanaan jeen. Akkas uummata gugurraacha kana itti ergi laal uummata gugurraacha gobbee doddogolloo fa'aa itti ergi laal akkasiisan sana barbaaddatanii. Malee jaarsa kan kee fuutee poosti goonaan muriiraan kasaartee jirti jechuudha. Ispoonsarri achiis waan si godhamuuf sirraa dhaabbate. Yoo maallaqa si erge maalleen sirraa dhaabbate. Poostiin godhu. Maalleen sirraa dhaabbate. Ani bara asirra giseen taa'u kana sa'aa 24 jaarsan qabuun jaani beekte na jala dalaganii na jalaa fuudhan jeetinan jaarsan qabu jaarsan qabu jaarsan qabu jechuun ni ture beekte. Yoo nama jaarsaan qabatee guyyaa tokko suuraa ka'ee wajjii ol darbe amma dhiyoo tana jaarsa kiyya kadu'e tokko faan ol darbe beekaa kadu'e ol darbe. Akka san asirratti tokko ni du'e irraa du'e kaafraffaa kun ni du'e. Amma akkasii san barbaadee dhabanii addunyaarra hin jiruumi firraa dhiisan. Amma warra addunyaarra jiru sadeen kan akkanaa jetti ni wanis itti ni barbaadanii inni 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 Jaarsi nu asitti beekte. Kadur du'e faan ol darbaa badis. Wallaahi shaatira baradha. Dubbii takka na yaadachiifte. Wallaahi shaatira dubbii takka na yaadachiifte yaa munii keenya. Beete jaarsaa jaartiidha isa jaarsaa jaartiidha gurbaan saahiba kiyya. Saahiba kiyya amma beetee egaa wal lolanii jechuun jaarsaa jaartii wal lolanii maal taatee ishiin ni sokkite jaartiin mucaan saahiba kiyya. Sokkitee jechuun maal taatee sokkitee jenneen eessuma isii bira sokkite aboo jaartii tiyya naa deebisaadhaa jette. Nuun jee hayyee jennee jechuun naaf saahibni kiyya kaanee mana eessumaa san jirti mana eessumaa sanitti bira dhayine. Eessumni jiru ishuma qofaa jira. Yaa'oo maal taate saartuu teenyaa hin jeen maal taate jennaan lakki ani isumaa wajjinuu jiraachuun barbaadu jette. Maal taate? Waan taate ani obboleessa keeti himadhu innis obboleessa keeti himadhu waan barbaaddu hunda qofa siif goonaa jenneen. Akkana jette wanni naaf inni irratti wal dhabne jette tana dura jette. Aannan bitateetuma danfifatee aannan danfifatee gixxim godhee dhugee siinii takka naan qicin godhee dhugeetti ani taakka 2 3 ilaa 4 ilaa 3 illee heerumeetiin jira jetteen aannan inumaa hundee bu'u. Haya. Sii galtee? Maaliif amma durallee hijaan qabaa feette turuu bitatee suqajaa keessaa turuu bitateetti turuu cicciratee bilcheeffisiin turuu bilcheeffatee nyaatee innaa sunuu garaan hin bannee. Hello. Dhageesse hijaan qabaa tagaafattiyyoo sanuu suqajaa keessaa turuu qotee akaawwatee nyaate sanuu garaan hin banne. Amma deebi'eeti jechuun aannan danfifatee kaan itti qabee kaan dhugee odoo inni siinii takka naan qicin gixxim godhee dhugeetti. An kana wajjin gonkumaa hin jiraadhu an jaarsa akka 2 3 ilaa 4 heerumeetiin jiraadhu. Akka isaa kana rabbiin nan garsiifneetti kana waraaboo bololaa waraabessa kana wajjin numaa hin buleettee dibdee akkasitti dhiifnee gallee jechuun micoo. Diddee hiike. Diddee adda ba'an. Bagayee. Maa dhuga jaartii isaati ni hiike ofirraa. Baga walitti rabbi walitti isaan hin deebisin akkanaa kana. Bagayee. Inninis garaa kana guddataa beete waa oggu bite saalumatti gixxim godhee kaanis Maqaan kee eenyuti? Ati maqaan kee eenyu? Gixxim godhe. Sanboota gaa maal? Maqaan kiyya Yusuf. Yaayuu yaa keenya kin jeete? Ah wallahi. Yusuf Yusuf. Wallahi yaayuu baga bareeda qabda kin jeete. Bakka ati galtu kan namni jira moo qofa jiraataati? Ani amma mucaa saahiba kiyya tokko wajjin jirra. Haya. Welcome, welcome, welcome. Haya. Innis dalaga jira, anis dalagaadha jechuudha. Guyyaa 26 dalaga gabbuuna. Mana madaan dalai daadis. Shufeeraan, shufeeraan, ammaaf shufeeraan amma. Shufeera maali? Shufeera kallitti dullatti takkan olii gadda deemaan bakka maznaanyaan hin geessa. Bakka bakka mana ijoollee isii nan geessa. Bakka akkana akkanatti jechuu isii geesseetu mana jechuu waliin dalagu jira asitti ammaaf. Dullattiin jaarsan qabdu? Ni qabdi ni qabdi ijoollee gurguddoo qabdi nama guddaadha. Ijoollee fuutee fi teerumtee qabdi ijoollee. Jaarsi si eessa jira goota olii gadi isii qofa deddeemtu? Jaarsi xiqqoota biraa fuudhe tun haadha ijoolleeti nama guddaadha. Haadha ijoolleeti. Inni haramni wayi takkarra taatu dulloomtee jirti ta biraa fuudhee nagaa hin jiraata inni. Ishiin amma tana bakka takka takka faadheetti mana ijoollee faadheetti mana mucaa isii dheetti mana mucaa isii dheetti akkasitti hin geesse jechuudha. Gizee barbaadde gadi hin baasa. Kanasiif dhiise jechuudha. Meeqa si qabalan? Jaarumaa gabbaan ta'a. Maal naa dhiisan nama guddaadha haadha xiyyaa muniiraa maal taate? Takka maal naa dhiise Sirra guddoodha bar. Haadha sii taatii bar. Uy, wallahi yaa rabbi goota. Tayyu, meeqa si qabalan? Xiqquma doolaaruma 200. Bareeda ree 200. Ittuma dha. Xiqqaa gaa waa xiqqoo bar. Maal goona gaa teenyee harka harka namaa eegurra nu geessi. Achi nyaatta achi dhuydaami? Ee asumaan nyaadde asumaa dhuga alhamdulillahi. Eessa rafta halkan? Ariyaas isaan bira baafate. Asumaan rafa. Jechuun mana kophaa qabda moo dullattuma cinaa rafta? Laalaa dullachi cilaa maaliin godhe? Ayi dullatti gizee gizee na shukkuma gizee gizee illee na shukkuma. Bishaan oowwaa fa'aa naaf jetteetiin bishaan oowwaa fa'aa danfisee fi miila keessa kaayee shukkuma nama guddaa mi wanni so'aaba. Wallahi ni jirti micoon takkas abashaan takkas ni jirti ni daleedi abashaanis ni shukkumtiin. Ati si shukkumtaa? Gizee gizee gaafa dadhabde miila keenya siiturra harka kan keetii jajjabaata harka kan kee kana na shukkume faanaan jette na shukkuma. Shukkuma. Gizee shukkumsa miciyyoon ni jirti moo eega miciyyoon si bira achi kutte shukkumtaati qaalitti tan. Miciyyoon gaa nyaata gootii fi waa hunda gootii fi ani jechuun harki kiyya kun ni jajjabaataa beete dubaraaf jechuun dubara ammaa kana ammaa tana fa'a. Adda baasi bakka shukkumtu jilbaa gadi moo koomee gadi Jilbaa gadi jilbaa gadi jilbaa gadi miilaa gadi miila shukkumu harki kiyya kanaa jajjabaataa beete harka dubara fa'a itti kakaasa dubara dubara ammaa tana fa'a ni kakaase dawaa qabaaf. Jechuu kiyya ati jilba kan shukkuumtaa? Namni kun ilaala hogguu miila kana nama shukkuuman amma fakkeenyaa hogguu miila kana kan na shukkuuman. Lakkuma kana shukkuuman tokko akka ol siqan fedha beekte akka irra ol siqu. Way ol siitee beekta lakka yaani siin fara ol siqe. Laala ol siqu dulloo bartun dulloo bar dulloo. Jechuu bara amma dulluma sin gaafanne hogguu kan nama shukkuuman amma fakkeenya bikki takka yoo nama nyaatte yoo as akkanatti nyaattee hooyte bakka biraa si nyaata ammas ammas akkanatti hooyte beektaa. Ati hogguu miila san shukkuumte ol siqi bakka kan achi siqi akkana siin jettu isin. Akkas hin jettu tun fixattee jirti bar wanni layni goggogee jira. Bar fixachuu laala mana kee fixachuu osoo laala. Sila amma taakka teete silaa taate ee oluma siqi oluma siqi oluma siqi faa itti taakka teetii faa silaa taate ishiin amma hin tane jechuun nama guddaadha hin taatu. Bas shukkuummaan tuni dhagee talaalaa jira laalaa shukkuummaan tun gisee kana miila kana nama shukkuuman wallahi takka namni na shukkuuman. Shukkuummaan tuni. Meeshaa akkami? Shukkuummaan tun gamee fakkeenya akkamii akkamii. Muniira takkaatu beekte warra baadiyyaati. Warra baadiyyaati garaa qabdi na yaadachiiftee waan tana garaan guutu. Warri baadiyyaa kun dur beektee butaan taa wayii kaayyata gaa butaan taan kaatanii beekte. Achi kutikka. Diruma kana faa kaatanii. Bakka sani hin geenka. Waan fokkotoo miti waan fokkotoo miti. Oiga garaa qabdi na dhaggeeffadhu gaa dura na dhaggeeffadhu waan bareedu waan nama kofalchiisu malee waan baalagummaa miti garaa qabdi san booda mucaa amata 10 qabdi beekte. Mucaan amata 10 jechuun zayituunni akkatti warra baadiyyaatti zayituunni mana duuba jira. Zayituuna diimaa tokko argee ummaayyee zayituuna kana naa kutii jeen. Lakki an garaan qaba ol beesii kutuu hin danda'u na dhiisi jettiin ni booya gurbaan ni booya. Amma booyee guddara. Aboo gurbaa dhiisi. Dhugaa. Yaa ilma kiyyan booyini bakka ol beetes kutaa jetteen ol baatee amma gisee. Ogeega ol baatee oguu kuttuufi jalaa ol laalta jeen dhagahi. Muniira dhaggeeffadhu gaa. Muniira. Deem waan ati deemtuuf si beeka. Wayi numa dhufa inni numa ol baatee oguu kutte booda bar mucaan jalaa waa argechuuf deema. Haa numa dhufe inni. Kuni ka dullatti shukkuumee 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 dullatti. Ayarra baase. Astaghfirullah alazim. Hay. Maali? Gabaaftee jedhii bara doktorni kiyya kunis. Gabaaftee. Dullatti shukkuumee jee. Jilbaa gadii shukkuumee jee. Mee namni hogguu nama shukkuumu jilbumaa kana qofaa gad laazima shukkuumaa eegee eegale bakka isin jette guutuu shukkuumu. Akka nama kanaaf bakka isin itti ergite hunda shukkuumu. Jilbumaa gadii shukkuuma wayii. Sobdee jirta. Waqqa saman billaa sobdee jirta. Qaalittiin duwidda jettus duwidda shukkuumta. Mata jettus mata shukkuumta. Harka jettus harka shukkuumta. Miila jettus miila shukkuumta. Gara jettullee garuma shukkuumta. Marrimaan fa'aa deebisuu beekte fa'amma garaa fa'amma beera dulloota sanamma garaa kana fa'aa ni shukkuumta. Maa sobda? Shukkuumte. Wayi. Maa sobda? Shukkuummaa shukkuumte. Baga shukkuumte waree ta'e. Astagfirullah. Shufeerallee miti. Mirga sobdee. Qaalittuma shukkuumta bira teessee. Shufeerattu midhaatte. Wallahi midhaatte tanaan hin beekan. Balaaxaan diidis. Balaaxaan diidha. Wallaahi. Hai shufeera wi dullattuma olii gadi hin deddeema. Eessa shufeera? Dullattuma shukkuumu ta'e isa manuma sanuu ati. Yaa Oromoo. Maal jettan amma?